Ashamaa harka fuunee dhaggeeffatootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata, roobiidhaa fi jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaa fi odeeffannoo saba keenya, biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaarratti gidduu kana darbaa turaniyyuu ilaalla. Oduu kana yookaan immoo qophii kana kan qopheessinee isinii dhiyeessinu an Bafqaaduu Morodaatii fi Magarsaa Boonaati. Kanatti aansinee oduuwwan kanaan dura gidduu kana darbaa turan ijoo dubbii kan ta'an keessaa walitti qabuudhaan isinitti himna kan biyya keessaa jechuudha. Kan isin dhageessan irra deebineetu iyyuu gaggabaabsineetuma haasofna oo karaa biraatiin wanti irratti dubbatame jiraate isatti daballee haasofna jechuudha. Yoo wanti isin hin dhagahin yoo jiraate immoo irra deebineetu gurra isin buufnaa jechuudha. Qophiin kun kan isinii darbaa jiru guyyaa wixataa guraandhala 25 yookaan Febraarii 25dha kanarraa. Amma gara Magarsaatti isin dabarsa oduu fi odeeffannoo biyya keessaa kan arginee fi kan dhageenyetti jechuudha. Magarsa. Tolee Bafqaaduu galatoomi. Amma yeroon silaa akkuma yeroo hunda dubbannutti yeroo jijjiiramaati, yeroo hojiiti, yeroo wanni hedduun haareen mul'atu. Oduu fi odeeffannoon biyya keessatti hedduutu gara gangalachaa deema. Akkuma ammaan dura torbaan dabre guyyaa jimmataa gabaafnee turretti wanni ijoon dubbiin ammaan tana fardiin tan hawaasa Oromoo keessatti akka odeeffannoo cimtuu taatee jirtu waa'ee haala waraana bilisummaa Oromoo kan guyyaa koreen teeknikaa guyyaa qabattee guyyaanis itti dabalamee guyyaa sanillee dhumee ammaan tana xumura isaa eeggachuudha irratti hedduu ijoon dubbii tana. Walumaa galatti amma akka koreen teeknikaa ammaan tana himaa jirtutti guyyaa kaleessaa irraa kaasanii koreen teeknikaa waraana bilisummaa Oromoo hanga isaanii wajjin wal qunnamee karaa nagayaatiin qabsoo goona jedhanii qawwee hidhannoodhaa isaanitti galmeessan kaampii qopheessatti walitti geessaati jiranii. Akkasuma ammallee silaa bobbaan cimaan bikkitti taatee lixa Oromiyaatii fi kibba Oromiyaatii ture. Karaa lixa Oromiyaatiin waraanni hagi tokko akka kaampitti galaa jirutti himamaa jira. Akka sagantaa koreen teeknikaa ammallee lafa qabutti guyyaa boru jechuun guyyaa kibxata boru hojiin hundinuu akka fixanitti jilli hundinuu fixatanii magaalaa Finfinneetti walitti dhufanii haala jiru. Haala ammaan tana itti bahinsa hojii isaaniitii fi dirqama duraan fudhatan karoora duraan lafa kaayatanii bobba'an irratti waan itti milkaa'anii fi waan isaan danqees walii gabaasanii mari'achuudhaa fi hojiilee itti aantutti akka bobba'u jiraatanitti ibsa kennaa jiran jechuudha. Karaa kanaan wal qabatee akka duraan bobbaan himamutti bobbaa godhamtu keessatti naannoonni silaa waraanni hedduun itti abbootii gadaatii wajjin mariin itti deemaa turte naannoo kibbaatti ture. Keessattuu gaafa abbootiin gadaa gujiidha. Abbootiin gadaa gujii eegaa guyyaa torbaan nagaa labsanii booda haalli naannoo sanii irratti bobbaa cimaatu godhamaa ture. Jillinis achitti jilli bobba'ee kan manguddoo Hayilee Gabreetiin hoogganama isaatu naannoo sanitti bobba'ee. Haa ta'uutii malee akka tilmaamatanitti waraana bilisummaa Oromoo hedduu argachuu dhabuudhaatu mul'ata. Gabaasaan ammaan tana irra mul'atu akka himanitti hanga ammaatti jilli naannoo kibbaatti bobba'e hedduu naannoo godina gujiitti bobba'e waraana bilisummaa Oromoo nama 20 qofa hanga akka galmeessanii jiranii fi manguddoolleen bakka waraanni hidhannoo qabu bakka aanaa garaagaraatti qubatanii jiranitti bobbaasuudhaan manguddoon akka waan miseensonni waraanaa isaanii himanillee gabaasaa marii irratti uummataaf guyyaa kaleessaatiif guyyaa irraa himaa turanii. Manguddoon akka himtutti waraanni gariin hanga gaafiin uummata Oromoo sirnaan deebitutti haalli jiru hamaa waan ta'eef jecha mootummaanis nama hidhuu fi nama dararuu waan hin dhiisiniif amannee hin gallu warri juusii akka jirutti himaniiti jedhanii. Abbootiin gadaa gujii immoo eega gaafa torbaan nagaa labsanii booda ijibbaata cimaa godhuudhaan marii irratti ibsa kaasanii dubbachaa turanii. Ammoo waraanni ijoolleen dargaggoon qawwee qabattee daggalaqee jirtu akka isaan hin dhageenyetti gadda qabanii fi aara qaban miidiyaa irratti himaatti jiranii. Kana biraatiin ammaas deebi'ee jaalabbaa gollichoo dheengeedhaa miidiyaadhaaf akka har'aan tan ibsanitti Abiyyi Ahmadii fi Lammaa Magarsaa barcuma gubbaa taa'uudhaan gaafiin uummata Oromoo
waan deebitee miti. Haalli kuni gaafiin uummata Oromoo deebitee jennee nuti qabsoo hidhannoodhaan dhiifnu jechuudhaan irrallee miidiyaa irratti himame. Haa ta'uuti immoo akkasuma wajjin manguddoon Booranaa guyyaa kamiisa as deemu jaarsolee Booranaatii wajjin baallama akka isaa wajjin qaban akka abbaa Gollichoo Dhangeetii wajjin akka Gollichoo Dhangeetii wajjin akka baallama qabanitti ibsanii jiranii. Tanumaafuu abdii guddaadhaan eeggachaa jiran jechuudha haala itti bahinsa kana. Gara biraatiin waraanni guddaan naannoo Daggala keessa ammaan tana jilatti if galmeesse irra guddaan isaanii waraana naannoo Lixa Oromiyaati. Kunis keessattuu Lixa Oromiyaatti akka ammaan tana miidiyaa irratti himanitti bakka lamatti zoonii lamatti waraanni adda bilisummaa Oromoo kan soso'aa turee fi gimbii gadii fi gimbii olitti dirqama adda fudhatanii keessattuu amata tokko booda eegaa haalli soso'iinsi bal'achaa dhufe kana gimbii gaditti fi gimbii olitti adda fudhatanii akka bobba'anitti ajajaan woboo Wallagga Bahaatii fi Wallagga Bahaa akkasuma ammallee naannoo Horra Guduudhaa hoogganaa jiru maqaan qabsoodhaa jaal Diinaraas maqaan isaa immoo Hundee Dheeressaadhaa irraan tana miidiyaadhaaf ibsa kennanitti jiran. Ibsa kennanillee osoo eega waraanaa wajjin kaampii naannoo Ambootti qubatanii achirraa kaampii Amboorraa ammaas gama Xollaayitti leenjiidhaaf deemanii amnarra osoo jiraniiti miidiyaadhaaf ibsa kennanii turani. Akka jaal Diinaraas jirutti ammaan dura gaafa hoogganni adda bilisummaa Oromoo Daawit Ibsaa faan Asmaraarraa Finfinnee seenan booda eegaa haala nagayaatiin qabsoo godhuun yaadni dhalate jaalmarroo wajjin akka mari'atanitti himanii akka inni himetti caasaa jaarmaa naannoo Lixaa keessatti jaalmarroon hoogganaa isaa ta'uudhaa fi qunnamtii Daawit Ibsaatiin wajjin akka kan qabu jaalmarroo ta'ee ajaja jaalmarrootiin akka sossoo'utti inni himee jira. Kanaafuu marii geggeessuudhaan isaanis akka gartee karaa nagayaatiin qabsoo godhuudhaaf murteeffatan waliigallee turree jira. Garuu immoo haa taatuuti haalli tokko tokko karaa raayyaa ittisa biyyaatiin boodarra dhalachuudhaan kan ka'e mufatee yaada duraan irra waliigallee san yaada jijjiiree ani qabsoo hidhannoodhaan lafan kaa'u jechuudhaan gaafiin uummata Oromootis guututti hanga deebitu inumaatu qabsoo hidhannoo lafan kaa'u jechuudhaan diduu isaatii miidiyaadhaaf himaa jiran jechuudha. Inni immoo ammaan tana jaalmarroon faanilleen qabsoo hidhannoo lafan kaa'u jedhan eega uummanni gaafii karaa nagayaatiin qabsoon haa godhamu jedhanii uummanni gaafatan qabsoonis abbaan qabsoo uummata waan ta'eef jecha keessattuu abboottiin gadaatii fi manguddoo fi uummanni Oromoodhaa haala kanarratti karaa nagayaatiin haa qabsoon godhamte jedhan itti amananii akka galanii fi waraana ammaan tana gimbii olii naannoo inni jiru akka inni ibsatti gaa waraana gimbii olii kan inni hoogganu wajjin akka galanitti himaniiti jiran jechuudha. Garammoo karaa naannoo gimbii gadiitiin waraana jaalmarroon hoogganu keessa waraanni akka ammallee hagalulleen jiraatu si rakkoon akka jettu namoonni jaallan garii namoota galuuf deemullee akka tarkaanfii irratti fudhatanii hidhaa jiranillee dubbachaa ture jechuudha. Haalli gaa ammaan tana waraana adda bilisummaa Oromoo kaampitti galchuudhaa bifa kana walumaa galatti qaba fakkaata. Garuu irra caalaa boru ogga koreen teknikaa haala hojiidhaa tana itti bahinsa hojiidhaatii fi waan isaan mudatte gilgaalanii irra gahan caalatti adda hubannaa yeroo fuula duratti sagantaa keenya irratti waan dhalatu bal'inaan irratti bobbaanaa jechuudha. Karaa biraatiin ammaasiin akkuma ammaan tana miidiyaa irratti egaa oduun bilbiltuun takka miidiyaalee garaagaraa irratti sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti himamtutti waa'ee amma durallee dheengadda guyyaa Jimmataati qotu inni bira dabarre haala diigamuu manneen seeraan ala ijaaramee kan laga xaafootii fi laga xaafoo laga daadhiititti taasifamee tummaan tana miidiyaa gubbatti hedduu bilbiltuu ta'ee mul'ata. Haala kanarratti hundaa'uudhaan pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Oromiyaa Lammaa Magarsaadha. Garee haala diigamuu manaa kana qorattu takka taask foorsii takka garee takka qopheessuudhaan yoo ni rakkoon jiraattees akka adda qorataniif akka bobbaasuuf qophiirra jiranii fi yeroo gabaabaa keessatti akka magaalaa laga xaafoo laga daadhii dhaqanii haala itti manneen itti diigamanii fi seeraan ala manneen ijaaramuudhaas akka qoratan gaafiin uummananii fi wanni miidiyaa irratti deemus akka dhugamuuf jettu koree adda baaftu takka erguu isaa itti gaafatamaa waajjiraa kominikeeshinii Oromiyaadhaa obbo Daamxoodhaa obbo Adbaasuu Daamxoodhaa miidiyaadhaaf ibsaniitti jiran afaan tana. Haaluma kanaan gaa koreen tuni bobbaatee achitti waan sila haalli itti manneen kun itti ijaaramee fi gaafii uummanni gaafatuu fi qorrama dhufe
addaan baasuudhaaf irratti Lammaa Magarsaadhaa akka bobbasanitti himamaati jira jechuudha. Gara biraatiin kan guyyaa kaleessaa miidiyaadhaaf haalli bilbilaa waan ta'eef miidiyaa irratti kantiiboonni lama kantiibaan bulchiinsa naannoo Sabbataatii fi magaalaa Sabbataatii fi akkasuma magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiidha. Aadde Habiibaa Siraajii fi Laggasaa Nagawoo akkasuma ammallee itti aanaan daayirektarii Instituutii Pilaana Ijaarumsaa Oromiyaadha. Itti aanaan daayirektarii obbo Ahmad Toofiqii fi akkasuma ammallee obbo Asaffaa Dammaqaa ogeessaa fi hojjetaa pilaana magaalaa Laga Xaafoo miidiyaadhaaf ibsa bal'aa kan inni turani. Ibsa isaan kan irratti haala jaaramuu magaalaa saniitii fi magaalaan san yoom akka jaaramtee fi magaalaan pilaanni magaalaa maal akka ta'ee fi yeroo duraa san keessatti haalli magaalaan manneen itti ijaaramaa jiru sirnaan ala seeraan ala akka hin ta'inii fi saamiinsi lafaatis akka keessatti mul'ataa jiru ibsa bal'aa kan inni turani. Magaalaan magaalaa ta'uudhaaf pilaanaa yoo ijaaramte malee rakkina akka jiruu fi inumaatu akka ammaan tana magaalaan Laga Xaafootii fi duraan Sabbataattis ijaaramte irratti yoo rakkoon takka illee dhuftee namni honi ambulaansii illee nama fuudhuu kan dandeenyee fi pilaana magaalaa kan qabnetti himaati turani. Keessattuu Aadde Habiibaan akka haala magaalaa Laga Xaafootii fi Laga Daadhiimtetti magaalaan tuni magaalaa seena qabeessa laga lama qabdi Laga Xaafootii fi Laga Daadhii qabdi jette. Magaalaa ammaas magaalaa Finfinneetti dhiyaattu waan taateef magaalaa silaa tuuristiidhaaf bareedduu magaalaa sirnaan bareechanii akkasuma ammallee bakka namni itti bashannanuu fi kana qabaachuu irra jiru kun hundinuu irra waan qabuu fi tarkaanfii kanaa fudhanii jette. Gara biraatiin ammaas magaalaan tuni Oromoonni naannoo kana qubatu farda gulufsiisuudhaan waan hedduu beekamaniin qophiin tuni qophii silaa farda ittiin gulufsisan illee karaa ittiin farda ittiin gulufsisan akka hin qabnee fi akka duraa baddetti waan taateef haala kana deebisanii ijaaruudhaaf akka ta'etti bal'inaan isaan hundinuu haalatti ijaaramuu magaalaatti kan jiranii. Obbo Laggasaa Nagawootis magaalaan Sabbataatis haaluma kanaan rakkoon turtee rakkoo saniin manneen hedduu akka diiganii fi akka mallee manneen seeraan alaa diiguun barbaachisaa ta'etti gabaasaatti turan jechuudha. Haala kanatti maasiin marraa duraatiif obbo Abiyyi Ahmadilleen walgahii kaleessaa dhaabota deeggartoota addawaawiitti wajjin marii gaggeessa irratti marraa duraatiif waa'ee Laga Xaafoo Laga Daadhii tana kaasee dubbatee ture. Akka quban qabnee fi akka maasiin hojii isaallee hin ta'in wanni kuni inni bulchiinsa magaalaa keessa akka quban qabne garuu taatus rakkoon waan dhalatteef uummanni akka anarratti akka bobba'an jee akka uummanni isarratti aara qaban isarratti ibsatanillee ibsanii jirani. Walumaa galattuu namni hoogganaa uummataa ta'ee namni akka uummataaf hojjetu quurrama uummanni qabus akka qalbiidhaan ija gatiitiin ilaalee tooyatee sirriitti hubatutti dhaamsa dhaammateeti jira jechuudha. Gara biraatiin Bafqaaduugaa haalli ammaan tana guyyaa arraan tanaa walgahii takkaatutu naannoo Cinaaksanitti rakkoo naannoo bulchiinsa Somaaleetii fi akkasuma ammallee bulchiinsa Oromiyaa jidduutti yeroo dheeraadhaaf deemaa ture kan lubbuu nama hedduu gaaga'ee fi nama manneen hedduu fi qabeenya hedduu diigeetu rakkina naannoo Cinaaksan turetu jira. Rakkina sanarraan tana marii konfiraansii guddaa bahuudhaan bakka ugaasonni Somaaleetii fi akkasuma abbootiin gadaa naannoo saniitii fi qaamni mootummaalee lamaanii karaa mootummaa Oromiyaatiin bakka qaamni nagaa bilbilan jiran Kamaal Galchuu dabalatee hoogganoonni waajjiraalee godina Harargeetti hundinuu irratti argamanii qaama mootummaa Somaaleetii wajjin marii bal'aa naannoo sanitti taasisanii bakka akkuma aadaatti aadaa Oromootii fi aadaa Somaaleetti waliin gatta'anii mari'achuudhaan waltajjii duraallee taatu haala milkiidhaan xumuratanii adda kaanii akka ammaan tana irra gabaasanitti nagayni waaraan akka naannoo sanitti gadhaabbatetti himanii jiran jechuudha. Haalli jiru gaariidha. Kanuma wajjin wal qabatee Bafqaadu Harargee keessa akkuma amma dura gabaasaa turretti baandiin afran qalloo dura jalqabaa sosso'aatti turte. Haala sanarratti wiikendii dabre kana sanbata dabre qophii guddoo naannoo magaalaa Adareetti akkuma magaalaa Finfinneetti fi magaalaa Direedhaa qopheessanitti achitti qopheessuudhaa fi mallattoo aadaatii fi siidaa aadaa naannoo Calanqoo Dirree Calanqootti dhaabuudhaaf qophii garaagaraa gaggeessaa jiranii haalli jiru naannoo sanitti uummanni illee bal'inaan akka irraa qooda fudhanitti himamaa jira jechuudha. Wanni naannoo ammaan tana ijoolleen akka qabu tana Bafqaadu.
Hayyee galatoome Magarsaa. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kun qophii argaa dhageettiiti. Wixata roobiidhaaf jimaata. Isaatirraan kan isinii darbuudha. Ijoo oduudhaaf odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti kan ijoo ta'an walitti qabuudhaan kan irra deebinee itti ilaalluudha. Waan argamee fi waan dhaga'ame irraa jechuudha. Amma Magarsaan waan biyya keessaa waan saba keenya keessatti deemaa jiru. Nutti himeera ammas immoo kan biraa immoo karaa kootiin waan ani qabadhe immoo isinitti himuun deema. Hayyee Magarsaa dhuma irratti waan itti kaaste sanan laala afran qalloon calanqoo irratti siidaa dhaabuudhaaf deemu ettagaa siidaan kun immoo iyya tokko kaasuun isaan oolu kana booddee akkuma annooleetiif akka siidaa biraa immoo nutti iyyisiisuudhaaf ayyanu malee baan iyyanu dhugaan lafa jiru dhugaadhuma. Jawaadhaa jennaani. Egaa kan biraa maga hojiin bal'inaan deemaa jiru yookaan immoo oduun bal'inaan dubbatamaa jiru waa'ee waraana bilisummaa Oromoo gara qabsoo nagaatti deebisuudha. Qawwee lafa kaa'atii kottaa nagaadhaan hin qabsoofnaa waan jedhu irratti ammaaf egaa qabsoon jarri qawwee lafa kaa'anii qabsoon isaan qabsaan hin beekamne ammaaf gara leenjiitti galaa jiru. Wanti isaan qabsaan akkaataan isaan qabsaan achitti himama ta'a. Akkuma jette egaa warri karaa kibbaa deemanii ammana waan hin milkoofne hin beeknu egaa waraanni waboo kibba keessa Gujiidhaaf Boorana keessa ammamtu jira. Ammam keessa nama 20 argatanii waan jedhu hin beeknu. Warri karaa lixaa deemanii amma tokko milkoofne irra jedhaniiru egaa milkoofni jara ammas akkuma kanaan dura deebinee dubbachaa turre waboo meeqatu jira miseensa meeqa qabutu jira gara lixaas waan jedhu hin beeknu jara keessaa 200 300 tokko yoo galanii ammamtu hafe waan jedhu hin beeknu akkuma tikaaste ajajaan gara lixaa maroonii amma tokkotu keessaa galee gara harki 90 ta'uu ammayyuu asuma jira waan jedhe dubbate waan qaba. Egaa yoo dhugaa ta'ee jechuudha. Karaa biraatiin amma warri kibbaa waan jedhan tokko Magarsaan kaasee ture. Lama Magarsaatii fi Abiyyi Ahmedii Oromoo keessaa ba'anii jarri taayitaa qabachuun jechuun gaaffiin uummata Oromoo deebi'eera jechuu miti. Kanaafuu qabsoo keenya itti fufnaa waan jedhanu ejjannoo fudhataniiru. Akkuma beekamu kan lolli qawwee yookaan waraanni fedhii siyaasaa tokko yookaan barbaacha tokko fedhii siyaasaa tokko humnaan hojiirra oolchuudha malee qawween mataansaa lolli mataansaa itti gala miti. Itti gallisaa fedhii siyaasaa qabu tokko sabni tokko qabu kan gareen tokko qabu hojiirra oolchuudha qawwee sanaan itti fayyadamanii meeshaadha qawween. Yoo karaan immoo gabaabaan argamee jedhee waan sanatti itti fayyadamuunis barbaachisaadha. Lubbuu namaa qabeenya namaa hir'isanii waan qawweedhaan akka dhufu argannu sana karaa nagaatiin hojiirra oolchina jedhanii yoo itti yaadame ta'e yoo danda'ama ta'e yoo haalli jiraate ta'e akka jiranutti waan sana keessa galanii qaawwa jiru keessa galanii qaawwa babal'ifachaa irratti hojjechuunis akka danda'amu yaadamuun barbaachisaadha. Egaa kun walamantii dhabuudhumarraa waan ka'eedha. Rakkina akkuma waliigalaatti kan uumaa jiru walamanuu dhabuudha. Abaawoodhaa fi Odeeffaa gidduutti walamantiin hin jiru. Kanatu rakkina kana fide. Ammas immoo jaarsolii biyyaa kanaaf warra gidduu deemanii araara buusna jiranu kanaaf warra hidhatanii bosona keessa jiranu keessa waliigaltee walamanuun jira. Wal shakkiin jira. Kan amma rakkina kan uumaa jiru wal shakkii walamanuu dhabuudha. Rakkinni jiru amma jechuudha. Egaa fuula duratti wanti kun akkuma irra deddeebilee kanaan dura dubbachaa turre fuula duratti hiikamaa deemuu danda'a. Namni wal hubachaa deemuu danda'a. Ammas taanaan amma danda'ametti balbala nagaa cufuun barbaachisaa miti. Yeroodhaan guyyaadhaan saatiidhaan daangessuun barbaachisaa miti. Amma danda'ametti irratti hojjechuudha. Warra jiranus amansiisuun warri galanis waan isaan godhan immoo ilaaluun gaariidha. Waan isaan godhaman ilaaluun gaariidha. Isa booddeedha waan jarri amma galanii ta'anii warra magaalaa jiran waan jarri ta'an waan jarri godhanu
eega argamee booddeedha warra afirratti illee murteessuun jara irratti illee faraduun kan danda'amu. Karaa biraatiin wanti tokko ba'aa jiru maa inni akka sodaatti ta'ee odeeffannoon tokko godhamaa jiru amma dheengadda waa'ee bilbilaa kaafnee turre waraanni waboon miseensonni waboo bilbila harkaa of hirkaa qabu caalaan isaanii bilbilli kun eessaa dhufee kan eenyutu to'ata waan jedhu kaasnee turre yeroodhaaf gama ammaatti deebii hin arganne garuu amma odeeffannoon jiru tokko maal jedha warri galan keessa harka keessa humni tikaa mootummaa bilbila harkaa isaanii akka jirutti irraa fuudheera qawwee duwwaa miti rasaasa duwwaa miti bilbila isaaniis akka jirutti harkaa fuudhaniiru. Bilbila kana eega harkaa fuudhanii booddee namoota isaan wajjiniin kanaan nu quunnamaa turan kontaaktii isa jedhamu kana namoota bilbila isaanii irra jiru kana hundumarraa iyyaa fudhatanii jara kana qabanii hidhuun jara kana dararuun jara kana rakkisuun hin danda'ama waan jedhutu sodaatu jira. Kanaaf namoonni deeggartoonni kun waan dhoksaa miti deeggartoota abaa'ooti jedhamanii miseensota abaa'ooti jedhanii mana qabamanii namoonni hidhamanii ammallee mana hidhaa jiranu warri haaromsarra jiru warri kaan jiru akkuma kana namoota kanarraa walitti qabaman irraa maqaan namootaa irraa fuudhamu namoonni hin qabamanuu hin hidhamanuu yookaan shakkii keessa hin galanu wanti jedhamu hin jiru kanarrattis immoo maal fiduu danda'ame wanti kunis immoo iyyaalla. Namoonni qabaman kun namoonni harka kennan kun kanaan dura calluma jallee leenjii duwwaan fudhatu moo humnoonni tikaa bira taa'anii waa'ee namaa eenyu wajjiniin quunnamtii qabduu turtanii mootummaa keessaa saba daldaltoota keessaa barsiisota barattoota keessaa eenyu wajjiniin quunnamaa turtan istiraakchariin keessa maa inni waan jedhu kana hin gaafatu hin sakatta'u waan kanattis deemuun isaanii waan walchiisu miti jechuudha. Kanaanis namoonni tokko namoonni nagaan miidhamuu hin danda'u waan jedhu shakkii ammaatti wanti dubbatamaa jiru. Kaatiin egaa kanaan dura warri asmaraadhaa galan keessaa hammi tokko gara poolisiitti deebi'anii warri biraa immoo sabuma keessatti akka jirutti bittinnaa'anii meeqaan isaaniitu hojii argate nyaatanii buluudhaaf illee waan meeqaan isaaniitti kenname waan jedhu gabaasa hin qabnu. Akkuma kanaa namoo warri dura amma qabanii galu kunis kan jedhamaa jiru hojii irratti bobbaatu warri kan gara humna mootummaatti humna lolaatti poolisiitti maalitti dachaatu warri biraa immoo hojii biraatti sunii kennamaa jedhaniiti kan amma jiranu kanas ni ilaalla ammamtu hojii argataa ammamtu immoo bakka dhuftanitti deebi'aati karaa wanti isin barbaadanu achumaan karaa sanaan isinii jedhanii ganda isaanitti deebi'uu hin danda'u isa booddee wanti dhufu jirarra ga'u hin beekamu hojii argatu moo ammas deebi'anii hidhamu moo ammas immoo deebi'anii galatti galu moo hin jedhamu wanti jedhamu hin beekamu. Kanaafuu ammas warri araara kana keessa galanii mootummaadhaa fi warra hidhattoota kana gidduu deemanii hojii hojjechaa jiran abbootiin gadaa soriin biyya tekniikaas jedhamu maaliyyuu jedhamu jarri kun egeree warra har'a galaa jiranu kana irrattis ammas mootummaadhaa wajjiniin waan dubbatamuun qabu follow up isa faana bu'iinsa isaarrattis irratti hirmaachuu qooda fudhachuu qabu wanti jedhu yaanni karaa adda addaa irratti dhiyaata kanuma kan irratti dubbachuu dandeenyu kan irratti jechuudha. Oduu karaa biraa gadda oduu tokko dubbannee turre gara Gondar keessatti namoonni ukkaamsamanii fudhatamaniiru jennee sagalee reediyoo Jarmaniin caqasnee isinitti himnee turre wantichi maa inni namoonni 20 makiinaa tokkotti fe'amanii makiinaa geejjibaa kan nama deddeebistu fe'atanii Gondar irraa gara ganda Uwama jedhamutti ittuu deemaa jirtan jedhanuu qabamanii namni 17 keessaa ukkaamsamanii fudhataniiru. Kun oduu guddaadha. Addunyaa irratti biyya gurguddaa addunyaa irratti miidiyaa gurguddaa keessatti namni biyya isaanii keessattis haa ta'u alattis haa ta'u ukkaamamanii fedhii isaanii malee fudhatamanii deemuun qawweedhaan dubbisanii deemuun oduu guddaadha. Biyya sana keessatti garuu ammana waan dubbatamee miti. Oduun suni isa caalaa kan dubbatamaa ture odeeffaanii federaalizimiin hindiiguu federaalizimiidhaaf lola jedhamee kan irratti dubbatamaa ture caalaasaa garuu reediyoon Jarmanii waan kana faana bu'ee dubbachaa ture
wantichi uummata Qamaantii fi warra Amaaraa gidduu waan jirurraa walitti dhufeetti eenyutu eenyuun ukkaamsee fudhate wanti jedhamu hin beekamu. Wanti kun kan godhame Guraandhala 19 Feebruaarii 19 jechuudha. Garuu gabaasni hamma jiru kan dubbatu namoonni kun warri ukkaamsaman kun gadhiifamaniiru. Eentu ukkaamse maaliif ukkaamse wanti dubbatame jiru heeruma dibamee hafe. Akkuma iyyuu qondaaltonni mootummaa naannoo Amaaraa dubbatan keessumaa itti gaafatamtoonni humna xiqqaatiif poolisii dubbatanitti namoonni kana godhan irratti tarkaanfii fudhachuudhaa fi hojiitu ganaa hojjetamaa jira. Hin beekamne iyyuu ta'a namoonni kun hin qabamne iyyuu ta'a. Yookaan immoo sodaatamaniiru tuquu dhiisanii namootuma warra qaban ukkaamsa kana duwwaa hin dubbatina mana keessanitti galaa lubbuun keessanii hafuudha iyyuu waan guddaadha jedhanii jara kana manatti galchaniiru ta'a. Akkuma waliigalaatti namoonni 17 ukkaamsan suni eenyuun iyyuu ta'anu gadhiifamaniiru jedhaniitu dubbatamaa jira. Kun fuula durattis biyya keessattis biyya adda addaattis waan ta'uu danda'udha. Garuu miidiyaan biyya keessaas inni biyya alaas nus dabalatee jechuudha. Bakkuma hojjannaa jiru kana dabalateeyyuu waan kanaaf xiyyeeffannoo ammana kennuu dhiisuun waan nama yaachisuudhaas waan nama leeyyaasisuudhaaf warri hiikamanii warri nagaa galanii baga nagaadhaan galanii kanuma kanarratti jechuu kan barbaannu. Garaa biraa gidduu kana immoo kan dubbatamaa jiru Magarsaa muummicha paartii isaanii hoogganaa Ihaadig jedhamu jalatti akka gargaartotaanii yookaan aggaar paartii jedhanii waggaa 25 keessatti 25 darbe kanatti Ihaadigin gargaaraa ture jechuudha. Naannolee adda irratti akka paartiitti ijaaramanii Ihaadigin kan jarri gargaaraa ture. Jarri kun walitti dhufanii paartii tokko akka ta'anu kana booddee muummichi ministeeraa dubbataniiru gadda walitti qabanii jarri kun warra kan Gambeelaati, kan Sumaalee, Affaar, Beenshaangul, Harariidha. Paartii 5 kan naannoo 5tu iyyuu gargaartota jedhanii yookaan aggaar dirijit jedhanii Ihaadigin jalatti jiru. Amma jara kanaa wajjin walitti kanaan booddee maaltu ta'aa jira nu aggaarii waanee fi warri taayitaarra Ihaadig kuni waan nu argachuu qabnu argachaa hin jirru maqaadhumaa fi jedhanii kanaan dura komiis dhiyeessaa turanii isa sirreessuudhaaf ta'a wanti kuni kana booddee yeroo gabaabaatti maqaa kanaan hin waamamtanuu paartii tokko taana waan jedhu sadarkaa Itoophiyaatti paartii tokko taana waan jedhu dubbataniiru jedhaniitu iyyuu haasa'amaa jira. Baay'ee dubbatamaa jira wanti kun maayinni kun isa amma gara addaarraa paartiitti jijjiiramuudhaaf deemamoo jaruma waan isinarraa jalqabanii paartii miti kottaa Ihaadigin jalatti galaa jedhanii galchumoo wanti jedhu ammatti miti. Wanti tokko jira. Hoogganaan paartii sanaa kan ture Mallas Zeenaawii paartii kana Ihaadigin kana yeroo keessa gara paartiitti jijjiiruudhaaf yaadni akka jiru dubbatamaa jira. Yaadadha yeroo tokko Adaamaa keessatti dabballoota isaatii fi pilaazimaadhaan barumsa kennaafii ture. Isa irratti waan inni dubbate viidiyoo tokko argeen ture. Kaayyoon abiyyootawii dimokiraasii jedhe. Biyya abiyyootawii dimokiraasiin hin jirre ijaaruudha. Yookaan immoo paartii abiyyootawii dimokiraasii hin taane ijaaruudha jedha. Of geeddaraa jechuudha. Akka waliigalaatti akka namoonni baay'een jedhanu abiyyootawii dimokiraasii kana geeddaranii gara sooshaal dimokiraatii warra jedhutti paartii jedhutti deebi'uudha jedhanii yaadan. Amma gara sanatti deemu moo akkami wanti hin beekamu. Sodaan tokko jira gaa biyya sana keessatti paartii tokko paartii lama barbaachisa eega jedhanii amma warra eenyumti ijaaramanii turan kanan barbaachisu gaafa jedhanu warra isaan jala duwwaa jiruudha moo biyyuma keessatti iyyuu paartiin eenyummaa irratti ijaarame hin barbaachisu waan yaadamaa jiru. Namoonni tokko kana jechaa gowwummaa ta'uu danda'a. Abiyyi Faan Dr. Abiyyi Faan paartii
gosaan ijaaramuun eenyummaan ijaaramuun kana akka badanu seeraan balleessuu qabu jedhanii namoonni dubbatanii abjootanii jiru. Kun amma inni ta'uu hin beeknu. Gara sanatti deemamoo Ihaadiig ofuma jabeessuudhaaf jedheetuyyuu jara kana ofitti fiduudhaaf jedhee waan kana godhaadhaa hin beeknu. Akka Dr. Abiyyi jedhanitti egaa kana booddee jedhan muraasa booddee Isoo Deeppaa wanti hin jiru. Paartii Affaar wanti jedhamu hin jiru. Paartii Beenshaangul wanti jedhamu hin jiraatu. Paartii Oromoo, paartii Amaaraa wanti jedhamu hin jiraatu jedhanii paartii Tigiree hin kaafne irra darban. Isaanumatu beekaa darbe moo warruyyuu ammaaf darbaa waaminaa nurra darbaa yeroodhaaf jedhanii dhagaa. Wanti kun eega kana dhaabuudhaaf deemanu kana warra sana warra amma dal'anee Tigraayitti ofi dallaa ofi jiru sana Ihaadigiif keessaa baasuudhaaf immoo maqaadhuma isaanii illee asirratti hin dhoofne. Oromoo paartii jedhanii Amaaraa paartii maqanii jara sana hin kaasne kan ijaare jaruma kana tasumayyuu kan paartii sana uumayyuu warra paartii warra Tigraay kana paartii jarri keessi ijaaraaf deemama moo maqaa isaanii hin dhoofne hin irraanfataman moo muummichi ministeeraa irraanfatanii bira darbanii moo maqaa isaanii moo hin barbaanne wanti jedhus ganaa fuula duratti waan ijaaramu ilaalamu. Ihaadigin kun maqaa geeddaratee isa Ihaadig jiidhuma irratti afaan giisana geeddaree paa jedhee paartii geeddarateetuyyuu achi keessaa warra TPLF baasuudhaaf immoo hin beeknu yeroon gaaffii baay'ee fida. Gaaffii baay'ees deebisaa deema. Yeroodhuma eegganna. Keessaa kanu karaa kootiin itti dabaluu barbaadu Magarsaa. Gaaffii deemuu keenyaan duratti waan itti dabaltumee itti dabaliiti gara wallaatti deemna. Tole qabxii bal'aa qabxee qabxii bal'aa qabxee osoon tan haasawaa fi waan ammaan tana addawaawii takka Ihaadig tanatti jenne duratti waa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo irratti waa xiqqoo jechuu barbaada. Maaliif haalli amma akkuma ammaan dura dubbachaa turretti yeroo kaayoon takka haalli tooftaatti hin qabsoo godhan jijjiiramu wanni kanaa kun dhaaba jira hedduu numa mul'ata. Irra guddaa akka amma dura dubbachaa turretti yeroo tu gabaabbatee namoota qawwee hidhannoo qaban yeroo fudhatanii mari'achiisuu dhabuudhaatu jira. Fakkeenyaaf yoo ilaalle yoo gaafa ONLF warri Ogaaden Asmaraa irraa galan akka warra adda bilisummaa Oromoo Daawit Ibsaa faadhatti yeroo gabaabaa keessatti wanni hin dhumanne yeroo fudhateeti ONLF yeroo fudhatanii waa hedduu marii adda addaa godhuudhaan lafarraa harkifataniiti dhumarratti feetan jechuudha. Akka hubadhutti keessattuu waraana bilisummaa Oromoo kan gaara keessaa hidhannoo qaban kana yeroo fudhatanii mari'achiisuu dhabuudhaatu jira. Fakkeenyaaf ammaan tana akkuma miidiyaa irratti ammaan tana himaa jiranitti karaa kibbaatiin ammallee taanaan gollichoo lakkii illee didu abbootii manguddoodhaa wajjin guyyaa kamisaas deemu akka marii jirtutti himamaa jira jechuudha. Mariituutu itti yeroo irraa gabaabate jedhee fudhadha. San keessatti maasiin namoonni yeroo qabsoo hidhannoodhaa dhiisuu hin barbaanilleen ni dhabama jechuudha miti. Wanni guddaan san. Lama dammaasiin akkuma ati qabetti murteessaan haala leenjii mooraa ammaan tana leenjiif qophoofte keessatti kennamtuutu murteessaadha. Kunis yoo haala akka ammaan tana amma dura waraana Asmaraa irraa galeetti naannawa Ardaayitti naannawa godina Arsii keessatti ta'etti jeeqamni kan dhufu taate warra ammaan tana hidhannoo lafaan kaa'in kanallee akka isaan fagaatan isaan godha jechuudha. Amma gaa sanii wanni adda godhu ammaan tana koreen tekniikaa waan kana qabattee waan jirtuuf haala leenjii mooraatiis sirriitti akka qaceellotti akka tartiiba qabattu jenneeti abdannaa jechuudha. Akka ammaan tana har'a miidiyaa irratti diinaraas takka hundee dheeree isaa ibsetti fuula dura waraana jechuun poolisa Oromiyaatti dabalamteeti hojii nagaa hojjettamoo jennaan lakkii ani hojii biraatiin hojii dhuunfaatiin hojjechuu fedhaa jee
namoota akkasitti gaa amma inni kuni hoogganaa waraana naannoo tokkooti godina tokko jechuun gimbii olitti anaatu waraana hooggana jee waan himuuf waraana hedduudha hooggana jechuudha hojii waraanaa hedduu keessatti qooda fudhatee jira inni kunuu yoo hojii biraatti kan inni bobbaaju taate karaan itti hojii biraa itti bobbaamu qaceellotti sirritti tajaajilli godhamuufi qaba jechuudha yoo ammaan tana tajaajilli leenjii kanarratti tajaajilli isaan godhamne taate warreen biraa daran gugachiisa fageessee jechuun barbaade salamaddiidhaan maasiin bafaqaadu akkuma amma naannoo Gondaritti maqaa kafeetti namoota butaman jennee amma dura guyyaa jimmataa dubbannetti ture abbootii gadaatii fi haadha siiqqeedhaa naannoo Wallagga keessatti butamanii turan nagayaan bahuu isaaniitu ture guyyaa sanbataa nagayaan gadhiifamanii ammallee waa bubbutuun naannoo sanitti illee nima jirti garuu amma abbootiin gadaatii fi haati siiqqee faan warri gaafattoo qaamaman san nagayaan galuu isaaniitu himamaa jira jechuudha waan gaariidha. Waraanni naaqawwee qabatee ammallee biyyatti daggala keessatti illee hafe waa ukkaamsuu fi kanarraa yoo if qusatan illee gaariidha maaliif waa uummata manguddoodha abbootii gadaati jedhee waa hojjete kuni. Waa'ee Ihaadegitti yeroo deebinu oduun takka tamma miidiyaa gubbatti nama wal falmisaa jirtu isa namaan galleessi waan kana dhuguma akka duraan himamutti gaa akka duraan beeknutti paartiin Ihaadig tan biyya bulchitu dhaaba 4 kan miseensa Ihaadig ta'e irraa ijaaramuudhaa fi dhaabonni biraa deeggartoota gargaarsota jedhamee jiraachuudhaatu himamaa jira jechuudha. Akka amma Abiyyi Ahmad jirutti bakkaan deemee nama qonname cufatti hundatti warreen miseensota Ihaadig hin ta'in nutis akkamitti miseensota Ihaadig taana jedhanii yaada kennachuudhaatu himaa jira. Haa ta'u immoo yaadni kun akkuma ati jettee isa amma miti yeroo duraatiin ka'ee ture heddumma gaafa Abiyyi Ahmad aangoo qabachuudhaaf morkiin guddaan ture keessattis jarri TPLF warri TPLF yaada kana akka silaa osoo jarri aggaar direjit jedhaniin kuni warri deeggartoota kuni akka miseensa Ihaadig taanitti dhiibbaa godhaa turan yeroo san keessatti gaa warra akka bulchiinsa naannoo Somaalee Abdiillee fa'aa qaban namoota adda addaa isaan ifii gurmeessan qabaatanii fi sagaleedhaaf barbaaduu isaaniitu himamaa ture. Haa ta'uuti immoo yaadni yaada bulee amma gaa akka Abiyyi Ahmad jirutti wanni ifa namaan bahin ammaan booda paartiin Oromoo hin jiraattu ammaan booda paartiin Amaaraa hin jiraattu jee maqaa dhahee dhuguma paartii warra Tigreedhaa TPLF hin jiraattu jee irra kutee waa irraanfatee irra kutuu fi waa beekaa dhiisu ammaan tana aktiivistoonni uummata Tigraay akkamitti bulchiinsa Tigraay maqaan dhahuun jedhanii hedduu miidiyaa irratti hedduu shororkaa guddoo deemaa jira. Amaara maqaa dhahee Oromoo maqaa dhahee Somaalee Affaar hunda maqaa dhahee akkamitti Tigree maqaan dhahuun jechuu irratti waa gara hedduudhaan yaada kennachaa jiranii jechuudha. Amma waggaa kana jiru ani gaafiin amma uummatni biraa kaasaa jiru dhiiroo Abiyyi Ahmad federaalizimii namoonni gariin kan federaalizimiin kuni akka qayyattu federaalizimiin ammaan tana jiru kan sabaa sabalummoota irratti hirkate honi akka diigamu qabsoo godhuun jira. Bafiqaadu biyya Itoophiyaa keessatti yaada lamaan kanaatu bara Haayile Sillaaseen kufeerraa eegalee gangalachaa dhufe gaafa EHAPaa fi Me'eesoonis yaaduma kana kan adda EHAPaa fi Me'eesoon gidduutti rakkina guddaa ta'e murni tokko biyyi Itoophiyaatiin biyya sabaa sablammootaa taatee dimokiraasiin haa dhaabbattu biyya uummata jiruu fi murni biraa immoo hawaan kana dura dhaabbatee lakki Itoophiyaan takka warra jiruutu wal jeeqaa ture yaaduma santu gangalachaa maqaa adda addaa baafachaa ilaa gaarraa ga'e jechuudha. Abiyyi Ahmad garam deemaa dhaatummaan tan ifa namaan ta'ini garam deema. Federalizimii kana itti fufiinsa federalizimii kana itti fufsiisuu ta'amoo moohii immoo lakkii kana asumarratti federalizimiin sabaa sablammootaa kun dhaabbateeti wanni biraa deema waan jirutu jira. Akka ammaasiin wanni nama wal markisiisu dhiyyuma tana maqaa ODP'tiin miidiyaa irratti federalizimii irratti nuti waa takka illee manguddummaan jaarsummaan barbaannu jechuudhaan ibsa kennanii turanii hoogganoonni ODP'tis wanni hulaaltu miidiyaa irratti bahanii ibsa kennanii turanii. Kanaafuu akka isaan gaa ODP'n jirutti federalizimiin kun itti fufiinsa isaatiitu mul'ata jechuudha. Haa ta'u immoo akka amma Abiyyi jirutti yaadni ifaadhaa miti yoo paartiin Oromoo hin jiraanne paartiin naannoo Somaalee hin jiraanne ODP'n tun ni diigamti moo ni jiraatti garam deemti akkam ta'u ta'es eentutu naannoo bulchiinsa Oromiyaa tanaa bulcha gaafii jettu umma miidiyaa irratti namni hedduu garagaraan kaasaa jira namni akkumatti hubatetti kaasaa jira. Kanaafuu ifaadhaa miti gaafee dhawaatumaanii
itti dhufas ilaalla garuu irra guddaan namoonni xiinxaltoonni siyaasaa akka yaada kana jedhetti paartiin addawaawii takka Ihaadig jedhamtuun maqaa jijjiirattee akka amma wanutti OPDO'n ODP taate BADN ADAPA ta'e meebii paartiin tunis Itoophiyaan Dimokiraatik Paartii ta'uudhaan maqaa jijjiirrachuudhaan paartiileen deeggartoota jedhaniin san miseensa paartii sanii taati jechuudha namni gariin herregaa xinxilaa jira. Dhawaatumaan gaafa duratti yaadamee ilaallaa jechuudha. Haganumaan dabaluu barbaade. Hayyee galatoom waanuma lama irratti itti dabaluu barbaade tan waan amma kaafte irratti isa gabarooti namoota keenya warra nu galchuu kan irratti gabaabina yeroo kana xiyyeeffannoo keessa galchuun dhugaa barbaacha. Karaa kibbaatiin abbootiin gadaa Booranaaf Gujii wanti jarri gochaa jiran gaariidha dhuunfaadhaan warra hin gallu jedhan kana irra deebi'anii haasofsiisuudhaan murteen jarri dabarsee guddaadha. Warri biraallee irraa barachuu qaba. Kana booddee waamicha isinii goonee yaala akkanaa godhamee jedhanii waraana bobbaasuun ammas bu'aa hin qabu ta'a. Sabuma miidha wanti kun kanarratti ammallee irra deddeebinee dubbantaa jirra karaa adda addaatiin ammallee yeroo kennuun barbaachisaadha. Ammallee yeroo kennuu irratti obsa irratti ijibbaachuun barbaachisaa miti. Yeroo kennuun barbaachisaadha. Wal namanii karaa adda addaatiin namoota dhuunfaadhaanis wal quunnamanii gareedhaanis wal quunnamanii haasa'uun barbaachisaadha. Kanuma dubbachuu barbaanna. Karaa biraatiin egaa amma rakkinni kun lolli kun uumamnaa deeman namni sodaa keessa jira bakka adda addaatti waan kana kaaseera dheengadda marii wajjiniin gocha wajjiniin qophii keenya irratti jechi jedhamu jira. Yemmuu arbii gaana qabatee jedhu jechumatu jira. Kan miidhamu margaa. Kanaafuu humni lamman ala wal lolaa miidhamaa deemu kan dararaa deemu saba. Amma danda'ametti waraanni bilisummaa Oromoo akka jirutti isin deeggartoota mootummaati. Deeggartoota jedhanii namoota nagaarratti nama qawwee hin qabanne maal hin qabanne irratti waan hin taachuun dararuun sodaachisuun kun barbaadamti. Maaliif kan nu lamaa jiru isa baasuudhaaf jara kana. Kanaafuu sammuu jaraallee bilisa baasuudhaaf. Bilisan si baasa jechaa hidhaa dararaa sodaachisaa waa tokko amantii argachuun hin danda'amu sabarra. Warri mootummaas taanaan nageenyaaf tasgabbii sabaa mirkaneessuudhaaf hojjannaa jedhanii ati deeggaraa ABO'tii miseensa ABO'tii jedhanii nama dararuun hidhuun sodaachisuun kun barbaachisaa miti. Amma danda'a namaa fi nama hidhannoodhaan hin jirreef bakka barbaadetti jiraatu waan barbaadetti amanu amma danda'ametti qawwee nama dura hin dhaabbatinitti sin dura hin dhaabbatanii karaa lammaniin iyyuu kanaaf itti yaadame waan dabaluudhaaf jedheetanii biyya ollaatti deemna daqiiqaa xinnoo qabna. Biyya ollaa keessaa Sudaanitti rakkogaa itti deemaatuma jira. Kun amma torbudhanii gara guraandhalaa torban kudhan ta'eera dubbichi eega jalqabame. Bu'ii jechaa jiru pirezidaantii biyya sanaatiin taayitaarraa pirezidaantichi immoo didanii amma labsii yeroo atattamaayyuu baasaniiru. Hooggantoota adda kan isa bulchiinsa kutaa biyya adda addaa Sudaan jiran keessaa gara kutaa 18 jechuudha. Warra kanaan dura biyya bulchaa jiran akka jirutti haasanii hunduma isaanii 16 isaanii jeeneraalotatti kennanii lama immoo warruma qondaaltota waraanaatti lamatti kennanii biyyattiin amma garuma bulchiinsa wattaddarootaa loltootaa jala waan jirtu fakkaatti gaa bulchiinsa hunduma warra kanaan dura keessaa haqanii balleessanii jiru. Kanaaf qabatee Qaataar kanaan dura Sudaanii nama tokko akka gargaartu dubbatamaa ture. Oduun tokko kan jiru The Peninsula Qaataar kan jedhu gaazexaan tokko kan guyyaadhaan Qaataar keessatti maal jedha. Sudaanii fi Qaataarii karaa loltootaatiin karaa militarii kanaan walitti dhufanii leenjii militariidhaa fi Qaataar warra Sudaaniin leenjisuudhaa fi kanaan immoo shaakallii waraanaa gochuudha. Diriilii isa jedhamu kana shaakallii waraanaa lamman jaraayyuu Sudaan keessattis Qaataar keessatti gochuudhaa fi kaayyoo kaan immoo piroogiraama qabataniiru waan jedhutu jira.
Kun egaa ammam Albashir ammallee ammam akka jabaachaa agarsiisuudha. Qaataaris jara kaniin waraana wajjin akka dhaabbattu waan agarsiisuudhaaf akkuma Sudaan yeroo amma bulchiinsa jechuun hin danda'amu. Gubbaadhaa amma godhaata. Piraayim ministeerii isaaniis muummee ministeeraa isaaniis geeddaranii jeeneraala tokko ture isa ofirraa kaasanii jeeneraala biraa bakka buusaniiru. Akkuma dubbannee biyyattii 18 keessa jirtutti loltoota namoo godhame. Fuula duratti deema labsiin atattamaa garuu namni hin teenye waan sana sodaate ammas hinuma ba'aa jira mormaa jira. Egaa dhufa fuula duratti ilaalla. Biraatiin keessatti deemaa jiru Al-Shabaab Somaalee wajjin gidduutti wanti deemaa jiru tuma fufeeraa duuti jira. Amma dheengaddallee kaleessuma kanallee naannoo laafitti Moqaadishoodhaa gara kiiloomeetirii yookaan 18-19 fagaattu irratti namoonni tokkotu karaa qulqulleessaa jiru. Karaadhuma daandii deemu daandii qulqulleessaa namoota jiranudha jedhanii jara keessaa dhukaasa itti bananii saddeetidha. Wanti nama gaddisiisu jarri kun hundumtuu dubartoota. Waaqawwee of harkaan qabanuu callumedhanii karaa qulqulleessaa jiru. Al-Shabaabtu ajjeese jedhan jara kana. Kunis baay'ee nama gaddisiisa. Waan akkanaa keessatti ala namoonni qaamni adda addaa hidhate taayitaadhaaf lolu fedhii adda addaatiif namoota hiyyeessa waa tokko horii argachuudhaaf jiranii karaa qulqulleessu biyya keenyatti migibla siraa jiran kan isa hojjetu kan du'aa jiru kan du'e jechuudha. Egaa waa'ee ollaa keenya jiru kana gaafa finnee asuun maalirraa baranna waan jedhu tokko tokkosi akka nu fayyaduudhaaf jenneerra. Nuti warri lolaa jirtan kun maaliif gaati namoota hin hidhanne namoota nagaa dubartoota ijoollota kana irratti balaa buusuurraa of eeguu qabna. Ollaa keenyarraas barachuu qabna. Waan makaasuudhaaf gamsiisu hedduu hojiidhaaf waan ittiin nyaatanii bulan horii argachuudhaaf jedhanii karaadhumatti waa ta'anu waan hin beekne irratti qawweedhaan ajjeefamanii lafa namanu baay'ee nama gaddisiisa. Kana egaa Afrikaa keessa wanti jiru yeroo ammaa egaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya sa'aatiin keenya nu jalaa dhumteetti har'aaf kan qabnu kan isaaf immoo walitti qabne immoo gaafa roobii isinitti deebina. Amma roobii dhufu wal arginutti bakka jirtanutti nagaatti.